Gaaf tokko guyyaa rafee jedha obboleessi keenna tokko janaabee, janaabee jennaan kalaasi ani eega janaabe soomumatu bada jedheetuma oluma ka'ee soomni kiyya bade jedhee nyaata akkasuma dhihana godhadhee ima nyaadhe kaffaartaa wahii kan narra jiru maaltu jira? Qadatu narra jira moo kaffaartatu narra jira kanarratti? Maal ta'e janaabee? Hin rafe jedhe guyyaa rafeeti. Eega sanii wagguu ka'u ani janaabee eegasi utaalee lafaa ka'e. Kalaas egaa bishaan narraa bahee soomni kiyyallee badee jira takkaa cabee jira jedhee ol ka'ee nyaata kiyya gartanii dhihana godhadhee eega sanii nyaadhe. Achi as ammoo hin baduu dhagahee Sooma gaafa saniitiif qadatu narra jira moo kaffaartaan gaaf sanii baasu an baasu jiraadha? Guyyama san dhagaye moo guyyaa biraa dhagaye? Inni moo guyyaa achi booda dhagaye guyyaa biraa keessatti akka Yoo san hin beeku gaafatetti. yoo san hin Gaafa san beeku beeku. yoo rafee janaabe rakkoon qabu soomni jalaan baduu hin beeku. Hin beeku eh. Yoo dubbiin kun dhugaa taate kaffaartaan isarra jiru hin jiru qadaan isarra jira. Hayyee ka beeku yoo ta'e hoo kaffaartaa qabaa? Yoo sun dhufe deebifna san. Dhufee kunoo gaafiin dhufe hayyee itti fufaa. La abadan iman deebisne anam. Lafa biraatti ce'e. Ijoollee taaptaabii 50,000 gaa dafa maal taatan? Ayyee inshaallah. Gaafii itti aanu jalqaba gartanii seensa Ramadaanaa keessatti niyyaa lamaan soomee jedha. Tokkoffaa baatiin agarree yoo gartanii baatiin kabaatu taate baatiin naaf hin mudhanne Yoo isiin ka silaa baatee mudhattu taate boru sooma shuuriidha. Yoo bahuu baattes hayyee boru gartanii beela kiyya ooluu irra yaani yoo bahuu baatte hin nyaadha yoo isiin baateef ammoo hin sooma biyyaa waliin baatiin naaf hin mudhanne jedhee niyyaa lamaan soome soomni kiyya sun akkam ta'a? Biyyi soome moo hin soomne gaafas? Biyyi gaafas soomee jira. Inni illee soomeera. Ee, niyyaa lamaan sooma qabate garuu. Niyyateera dhiisaa. Maaliin jedhe? Yoo biyyi soomtee jiini mul'ate ani hin argine yoo mul'atee fi an kuunu rabbii kiyya sooma kiyya niyyadhe. Yoo biyyi hin soominiif ammoo silaa waan sooma guyyaa tokkoon hin dursinaa waan jiruufi hin soomu jedhe. Qaallichi seerumaan niyyatee buleeraa soomni isaa nagaa jennaan wallaahu a'lam. Niyyaa lamaanis yoo qabatanii sooma homaa rakkoon hin Niyyaa jiru jecha. lamaan qabu kaa tokko bee. Yoo soomni jiraate niyyadhe jedhe. Yoo hin jiraanne hin niyyanne jedhe. Hin jira kaa niyyateera. Hin jirre hin niyyanne. Hagan. Eeyyee. Jazakumullahu khairan. Gaafiin itti aanu ammoo obboleettiin teenna takka gaafatteeti. Ji'a Ramadaanaa keessa dawaa gartanii xurii laguudhaa narraa dhaabu ji'a Ramadaanaa guutuu soomuudhaaf yoo fudhadhe dhiibbaan gartanii soomarra geessu ni jiraa? Sooma kiyya yoo akkasi guuttadhe. Yaadamme booda isinii dabarsaa tanan deebisaa fi yoo isii irra miidhaa kan geessin taate yoo isii irra miidhaa kan geessin taate doktoraan mari'attee fayyaa isii irra yoo ka miidhaan geessin taate fudhattee soomuun ni baqqa'aafi. Garuu akkanumaan kaatee waan boru hormaata, hormaata isii irra rakkoo geessu, waan boru ammoo miidhaa isii irra geessu fudhachuu hin qabdu. Jazakumullah kheer. Hayyee. Barakallahu fiikum. Gaafiin itti aanu obboleessi kiyya tokko osoo qadaan isarra jiru gartaniitiin du'e qadaa sani akkam goona irraa kafalla moo hin dhiifna? Deebisaa ustaazam keessan nama sadi deebiseera walirratti. Tanallee dabalaa mee. Qadaan ka soomana waajibaati moo ka qodhaati irra Ka jira? waajibaati. Ka waajibaatu Ka isarra jira. waajibaa sunniyyoomaan irraa soomuu danda'an sunniyyoomaan fedha isaaniitiin dirqama hin qaban. Yoo ammoo qodhaa taate silata yoo taate dirqama namni isa dhaalu irraa soomuun. Sooma kaan ammoo hin sooma jedhee ozriidhaaf hiikee Uduu soommana san hin kafalin Rabbiin isa fudhate. Kanaaf Rabbiin waan isa fudhateefi maatiin isaa sun niyyoomaan yoo irraa soomna jedhe rakkoo hin qabu. Garuu waajibummaa hin qabu, dirqama hin qabu. Wallaahu a'lam. Hayyee. Gaafima amma waa'ee qadaatiin wal qabatu nama wahii gartanii qadaani kaxa'aa yaani shahrayni mutataabi'ayni santu isarra jira waan san nuuf himee eega sanii hin dandeenne aakhira turee hayyee soomellee jedhee ani hin yaadu eegasii lubbuun isaallee ima tarte irraa soomna moo hin dhiifna waan sani hoo? Shee Adam jedha. Tunillee bismillah tanuma reefu sanii wal fakkaatti. Dhaamutti yoo kiyya maali? Dilata waan hin taaneef kaffaaraa waan ta'eef maatii irratti dirqamummaa hin qabu. Tola. Kaffaartaa shahrayn mutataabi'ayni san. Ee maatii irratti dirqama hin qabu. Xaanumaa wal qabatti. Yoo isin yoomaan irraa Kanaan jedhu لقد اكتشفنا عدم نشاطك خلال بثك الحالي على saniifuu sirraa murra jechuun jira muree akkam goona sekondii Eessu 30 jedha? keessa murre hajii tiktook Maali sirraa murre jedha? Basii keessaa si baafna jedha battii kana keessa. Laa isin hin baasani jedha. Ijoollee Wallahi xiqqaa kun akkas Shee Adam sekondii bira 13 Namni tokko shanii naaf. tokko Shee Adam bira dhaqaa koppilinkii godhaa fi namni shanii qofti. Nama shanii jaalinaa biraa deemaa nama shanii jaalta. Bar Shee Adam amma feemeessa ta'aniirani. Nama hin barbaachisu isaanii. Wallahi muru jira waan hin beeku. Ka Shee Adamii bira dhaqaati ka Shee Abu Yahyaa bira naa dhaqaa isin martuu koppilinkii naa godha. Ka Abu Yahyaatitu banamee hin beeku manni. Ana bira ammoo hin dhufinu inshallah. Sekondii 40 naa kenna. Ayyee. Kun ta'aarii. Nu martuu mana cufnee si bira dhufnee koppilinkii sii goosifna har'a. Daf daqiiqaa gaafii 11 hafeera dafi. Wayyo alaikum salaam. Ayyee. Amma sooma gartanii kaffaartaa Waan kana natti dirqama yoo rabbi namni tokko osoo niyyatee irraa sooma yoo jedhe ka gartanii shahreyni mutataabi'ayni kana bifa kamiin irraa sooma? Akka abbaan soomutti sooma moo walitti Nama dhaabee jirurraa moo nama nama jirurraa moo nama du'erraa? Nama du'erraa sooma jedhee niyyate. Nama du'erraa kaffaartaa soomuu hin dhageenye abboo. Hin jiru. Kaffaartaa abbama sooma. Yoo ammoo du'inni soomin rabbiin fudhatee ittiin jee rabbuu dhiisee fi ati maal goota? Ka qadaa moo ka kaffaartaa? Ka kaffaartaa jira araba. Kan amma isin baantan kun kaffaaraadha ka nama ji'a 2 irra jiru jettanii isaa. Ee kaffaartaa qadaa osoo hin tahin. Baaba isin hin galee gaafiin kiyya. Naa gale namni soomni irra jiru. Isin bira kutaa deema duratti. Yasuumu waliyyuhu ka jedhu sooma silataa qofa. Soomana waajibaa sun niyyoomaan irraa soomuu danda'a jedha ulamaa'iin. Immaa kaffaartaa wannummaan kaa'amee hin jiru. Kaffaartaa abbama kafalata. Yoo uduun kafalin irraa fudhate rabbiin maassalaama. Rabbi isaa dhiise irraa qallalche uduu inni hin dhiphatin jalaa irraa fuudhe maal irraa warra rabbi dhiisee fi rabbi jannata isaa haa galchu. Rabbi warra jannata haa godhu hayyee. Hayyee obboleessi keenya tokko illee gaafateeti ji'a Ramadaanaa keessa jaartii tiyya qabee dhungadhee bishaan narraa bahe maaltu narra jira? Ima dhungadhe qofa. Deema sooma qabee hin jiru inni gargara jaartii maaltu isa fida. Jedhaa mee ustaas yaadam jedhaa isa. Haafayeetuma beektu. Obboleessa kiyya dhiifama jidduudhaan jidduudhaan waa fuudhaa obboleessa kiyya na dhukkubaa na dhukkubnaan na dhukkubaa dhibeef jedhee soommanuu hin dandeenye yoo soomuu hin hin danda'u na dhukkubaa akkam ta'a akkam godha yoo dhibee kan kee doktorri ilaalee dawaa yoo hin nyaatin jiraachuu hin dandeettu waan gisee gadabii hin qabne yoo taate waan yeroo qabu dawaa ji'a jahaa fudhu yoo doktorri siin jedhee jiraate addaan kutin yoo siin jedhee jiraate jidduu tana yoo soomni dhufe sooma san dhiisii dawaa kee fudhu dawaa waggaa tokkoo yoo siin jedhee jiraate haga waggaa tokkoo illee fudhu Waggaa lamallee yoo siin jedhee jiraate doktorri soommana dhiisiituma fudhadhu. Eega geessitee soomi. Ammoo waan yeroo hin qabne alaa xuulii xuula umrii keetii dawaa kana yoo hin fudhatin si dhukkuba akka dhibee sukkaaraa dhibee biroo dhibee guyyatti dawaa nyaatan yoo taate sun midhaan kafala. Midhaan mudhii kafala. Sun hukmii mataa ofii qaba. Jazakallah khair. Itti deebi'aa Isin ishee Adam ta'uu gaafii amma gaafatamteetti. Nama biraatti asii gaafatee qaata itti deddeebi'ee rabbii jedha jaara. Deebiin hin deebine bara. Bismillah. Hin Maal deebifne jettan? isaa kenne ishee Adamii kenne bara. Hayyee bismillah. Maaltu irra jira jettan yoo jaartii dhungatee bishaan irraa bahe nama san kaffaaraan irra jirti moo irra hin jirtu jettan. Kanuma reefu ana jenne sanii yoo dura namni kun if beekaa rabbi sodaachuu qaba. Yoo inni hamma bishaan irraa bahu takkatti of dhaabuu dhabee jaartii qaqqabachuudhaan sooma kana balleesse mee fudhadha baaba irraa dhaabbadhe. Yaa jara jara abshira jara jara an koomentii gaafii tokko ilaalaara nama gubaan qabu waa isin jettaa jiraa turtan wallahi jara isin. طيب فعليه الصوم لا كفارة عليه صوم الرجل كفارة عليه والله أعلم والتوبة هي وأنا كان توبة قد أبا صوم باسو أبا كفارة قبل Qadaa guyyaa sanii hoo soomni sun gaafa san maali? Nagaa qabaa soomni gaafa sanii? Lakki ni deebisa jennee bara sooma deebisa diigama jenne. Soomni sun badee jiraa? Jaartii qabatee bishaan bahee mee jaartii qabatee dhungatee. Saniifuu huwa al-musabbib isaatu sababa rafeetii miti. Akkas jedhan. Soomni narraa bade jedhee guyyaa san yoo nyaatan nyaata moo hin dhiisa? Hin nyaatu lakki. Maa As soomni gama hin jiru ulamaan sin namni soomni irraa bade akkasuma toleedhan kana sanumaa wajjinu hin nyaatu. Yoo yoo Nyaata udrii nyaatu qabaate nyaachuu eeyyama qabaate malee. Lala uzrii hin qabu. Nyaata hin nyaatu. Soomni guyyaa sanii hin jiru. Qadaa sooma sanii ni baasa. Sa? Akkas. Wallahu a'lam. Amma gaafa san sooma soomen jennaani duuba. Sooma hee. Qadaan kun ziyaadaa ta'ee hin argamuu ree? Nyaatee hoo maal sooma gaa sheeka nyaate mi? Sooma diigee bar. Diige jedhee ammoo nyaachaa ooluu hin qabu jenne itti deebi'e. Gaaftutti. Ayya ayya inshaallah. Ayya Wallahu baarakallahu fiikum. Wanni Jazakumullahu khayr. sirreessitanii kun dabalta yoo jiraate dabala. Deemaa ee. As hin jirani waa qara'u jirani. Moo shabakaa qabu. Laa laa hin qabnu. Baabaa waan dabaltan qabdanii? Mee ka Maal biraatti jettan? caqasne. Salaamu alaikum. Eh, Salaam wa Shee Adam deebisan na fakkaata gaafiillee guduu buluullee dhaga'uu baadhu. Wanni irraa bahe suni eh, maniyyiidha moo maziyyiidha ustaazi dhiifama waliin gaafiin adda baatu barbaada. Laa maniyyiidha maniyyiidha. Maal ta'e inni sadarkaa san soomaan haga maniyyiin irraa baate. Ima ima haafaye malee homaa waan biraa wanti inni ta'e hin jiru. Bismillaahi Ramadaanaan jaartii ofii dhungachuun sooma nan balleessu. Garuu kun yoo namichi akka duraa jenne san deebiin kun deebi'ee jira. Yoo uf qabee rabbii ufii sodaatee waan rabbiin dhoogge kanarraa of eege. Wanni kun waan salphaa miti. Sooma guyyaa jahaatamaa uduu addaan hin kutin. Uduu guyyaa shantamii saddeeta soomee lamaan san irraa kutee guyyaa biraa ka soomu taate shantamii saddeetni sunuu ka furshii jalaa ta'u. Deebi'ee ganaa bifa haara haarawaan lafarraa ka jalqabu. Mutataabi'ayn ka jedhame jiru waan ta'eef dhungoon guyyaa sun haa hafu. Maali jennaan galgalli jira kunoo. Ifxaara irraa qabee isii irratti hafaxxaree timira afaan kaatee bismillaa jedhee haa jalqabu yoo barbaade haga fajri. Wanni kanaan isa ga'u hin jiru. Ammoo namichi dhungatee hanga wanni irraa ba'u sun irraa ba'u sadarkaa san ga'uun sooma balleessuun iyyateera. Kanaaf alayhi qadaa qadaa isarra jira. Waan tasa uumame yoo ta'e wanni kun inni itti yaadne kamarraa ba'e arge yoo ta'e tamashee ni jedhan san deebiin. Allahu alam. Yoo ammoo utuma beeku dalage kaffaaraa iyyuu qaba. Kaffaaraa qofaa miti waan biraallee hin qabu. Qadaa qofaa miti. Ayyee. Walumaa galatti ihtiyaata irrumaa fagaachuutu irra bareedaaf. Haaya. Jechuun. Jazakumullahu khairan. Gaafiin itti aanu eega gartanii obboleettiin teenya akka gaafatteeti eega xuriin laguudhaan irraa dhaabate ba'ada sanii wanti gartanii asfarri oo akhdar ayyee xiqqoo gartanii tiniin wantoota wahiitu jira takkaa waan daalacha takkaa bifa biraa qabu wanti sun hukmii isaan beeku sooma kiyyarra gartanii dhiibbaan inni fidu ni jira. Waan akkamiiti guyyaa irraa bahe? Ba'aduma gartanii xuriin laguudhaa irraa dhaabatee guyyama tokko boodaan ammallee wanti gartanii daddaalachi wahii wanti yookaan bifa biraa qabu. Hayyee akkuma xurii Aasaruma sanitti. moo aasaruma moo wama xurii laguu fakkaatu irraa bahe? Aasarri inni adda. Aasaruma san duubaani walaakin isa waliin fakkaatu garagarummaa qaba. Daalacha takkaahu bifa biraa qabaatti. Sun soomallee hin cabsullee salaatallee hin dhorkullesu. Yoo isan yoo isan ta'in yoo guyyaan isaa keessaa bahee jiraate Rasuulli alayhi salaatu wassalaam guyyaa 23 guyyaa 24 qaban jedhe. Yoo guddate 23 qaban guyyaa salaataa jedhe. Yoo xiqqaate guyyaa jaha irra tura achi asiltillee irraa ka'uu danda'a. Warra guyyaa sadiittillee irraa dhaabatu jira. Akkuma dubartiin qaamni namaa adda. Guyyaa afurii shanitti kan dhaabatu jira. Laakiin Rasuulli guyyaa xumuraa jahaaf torba godhe. Guyyaa isin irra qulqulluu. Barakallahu. Wanni kanaan boodatti dhufe ammoo Dubartiin takka baabaa wanni kanaan boodatti dhufe ka dhibeeti sanni laalti. Wallaahu alam. Dubartiin takka achirratti achirratti gaafii kanuma ta'ee achirratti dubartiin takka heeydiin bulii torba namarra tura jettee yoo bulii lamatti illee irraa gale sadiitti illee irraa gale dhiqattee salaatuu qabdi moo bulii torbaa san fixuu qabdi. Sa'aatii irraa dhaabate sanitti ibaadaa hundatti deebi'uun isii irra waajiba. Akkas. Kun aakira guyyaa irraa boodaati. Ka guyyaa kanaan boodaa dhibee qaba jechuudha malee ka dhibeeti malee heeydii miti hukmii biraa qaba jechuudha sun. Akkas. Waan san irra gaafii qaba amma ani gaafii biraa gaafii fakkeenyaaf guyyaa torba bira yoo taree dhufe yoo isuma fakkaate amalaan yoo tokko ta'e hukmii isaa jalaa baafna. Hukmi isaa guyyaa torbaan booda jalaa ba'aa jedha ulamaa'i. Hadiisni illee kanuma. Akkami haddadanii yoo haddiin qabaa silaa amma fakkeenyaaf Qur'aana irratti kan Rasuula dhufe. Rabbiitu Rasuula Rabbiititu haddade. Waan Rasuulli haddade akkamii jennee hin dandeenyu. Hadiisni haddade yoo jiraate ka nutti himaameen Rasuulli qabadha. alayhi salaatu wassalaam dubartiin guyyaa 24 haa salaattu yookaa guyyaa 23 haa salaattu guyyaa xuhrii isii jedhanii addaan baasan hadiisuma kana qaban. Yoo san taate bar yoo san taate bar dubartii bulii 15 irraa ba'u jira 20 irraa ba'u jira. Zamana Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam dubartii takka ta waggaa torbaa irraa ba'e jira. Hattaa sanuu addaan baasuu dadhabdee jennaan Faayidaa aqbalat haydatuk yoo haydiin kan kee asii gara galeetiin jedhe fada'i salaat wada'i siyaam taqdi siyaama walaa taqdi salaat. Ammoo yoo waliin makamee dhiiga san addaan baasuu wallaalte dubartiin takka waan akka isaanii irratti bishaan buustee bishaan san irra teessee dhiigni achirra bu'e sun yoo dhiiga diimaa gara gurraachaa yookaan dhiilgee ta'e damun haydun jedhan, dhiiga haydiitii jedhanii. Yoo ammoo daddaalacha ta'e asfarun, in kaana asfarun, dhiiga haydiitii jedhan. Kun ustahadaadha, dhiigni laguudha ammoo haydiidha. Dhiiga laguu irratti salaatuu hin dandeettu, soomanuu hin dandeettu. Bulii isaa wanni nuu haddade Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dubartiin takka guyyaa 24 salaattii yookaan guyyaa 23 salaattii jedhan. Hadiida Rasuulaa caalaa kabraa kan nuu haddadamu ka barbaannu hin jiru. Jazaakumullah kheer. Wanni guyyaa kana tare istihaadaadhaan beekamaa. Wallaahu alam, sheekan wanni itti dabalattan yoo jiraate. Kun mustahaadaa fi haydiin, mustahaadaa fi haydiin garaagarummaa isaallee waan jiruuf. Mee dhiifama waliin, obboleettii tiyya. Dhiyaa godhattee. Mana madaamii jira, yoo soomu lafannaan maraa ka jette, lafti siin maruun minaalbaata yeroo gabaabaa ta'uu danda'a. Hanqinna dhiigaa ta'uu danda'a. Mana yaalaa na fidaa jedhi, yaalamii sooma kan kee qabi. Sooma hiikisiin hin jennu. Soomni dirqama. Waan namni tokko namaa laaffisuu miti. Waan namni tokko nama jabeessuu miti. Yeroo si dhukkube san, yeroo si jabaate san hiiki. Achi boodatti ammoo wadhaanadhu, mana yaalaa na fidaa jedhi. Yoo mana yaalaa dhattee boodatti ammoo soommana kan kee kan dhaqqabde soomi. Kan si jalaa tare kafali. Soomuma kafalta, waan biraatii miti. Lafti namaan maruun dhibee xiqqaadha. Yookaan hanqina dhiigaati yookaan rakkuma basiixa wayi. Rabbi si haa fayyisu. Jazaakumullah kheer. Guyyaa torbarra ka lufe hoo? Yeroo garii guyyaa 15 na dhufaa jetti obboleettiin teenna takka, guyyaa 15. Yoomiyyuu irra deddeebamaa dubbataa, ulamaa'iin martuu dubbataa turan, ammallee dubbataa turre, kanuma isheen illee kan nu gaafataa ture. Tokkoffaa, haydiin guyyaa 6 yookaan guyyaa 7 akira ta'u Rasuulatti hime alayhi salaatu wassalaam. Gaafa bulii 15 sirra gahe ammoo, gaafa 15 muluuka dhufu taate, ustahaadaadha malee haydiin ta'u. Yoo shakkite addaan baafadhu. Yoo guyyaan isaa kun ka wadha'u taate, akka amma jedhame kanaan addaan baafadhu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Zamana Nabi alayhi salaatu wassalaam doktorri akkana namaa laalu hin jiru, meeshaan akkana laalu hin jiru. Kanaaf hadha ammoo mana yaalaa yoo dhaqxan kinini istiriipa takkaatiin isinii sirraa. Kanaaf deemaatii sirreeffadha. Rabbi isin haa fayyisu. Rabbi rakkoo isinirraa haa qabu. Yeroo dheeraa zamana kana ammoo wanni balleessu heydii kana gad dhaabachoo taraa isaa. Wanni zabbatuu dhoggaa kiniinii daya dhooggu ka fudhatan kana. Kiniiniin daya dhooggu kun namni cadhisee tumaa eenyuudhaan bitatee liqimsa. በመላመድ እና በመስማት፣ ከሰዎች በመስማት። Qaamni namaa kun silaa laallamee ka isa madaalu silaa fudhachootu. Akkanumaan dhaqanii Yaasmiin jedhanii shumburaa ofi guuranii, wanni kun dhiibbaa fayyaa irratti geessa. Kanaaf waan kana irratti ufii keessanii uf yaalaa isiniin jedha. Jazakallah kheer. Ayyee, daqiiqaan kennallee dhumataa jirti. Gaafiin 13 hin baate si'a. Gaafii torbaaf fi ariifadha. Ayyee, gaafiin itti aantu, baatiin takka biyya Islaamaa keessaa bakka takkatti yoo baate, baatii san qabatanii biyyoonni Islaamaa biraa soomuu danda'anii ka baatiin biratti hin bahinii? Adam. Bismillaahi. Wanni ilaalamu kana keessatti maxlaa tokko ta'uudha. Biyya bahaa.